هيرت فيلر، هيرت فيلر جيجوني اونين دلغا دي سويتو دبدبي هيرت فيلر اس اوفر ريفر دي تواس كونجستيف هيرت فيلر جا هيرت فيلر جي توفي كونجستيف هيرت فيلر جي تون دوكن اونين دو يورو كامي دلغا دبدبي جا It is an ability of the heart to pump sufficient blood. Onnen ige gaya yero darbu dadabdi. Dini kunga yero darbu mi oxygeni fude tini uturanti fude tishu gradak. Yo onnen diga khana sirri darbu dadabdi. Fedin tishu oxygeni dafi ni uturanti barbaddu hun. Enguta mufi. yeroo kana heart failure jaa heart failure jechuun inability of the heart to pump sufficient blood dhiiga gayaa darbuu dadhabuu onneedha sababa maaliif darbuu dadhabdi sababni isaa it is problem is contraction or feeling rakkoonsi lamaan kanarraa tokko takka kontiraakti tahuu dadhabdi yookaammoo sirritti rilaaksi taatee dhiiga guutuu dhiini guutamuu dadhabu yeroo kontiraakti tahuu dadhabdu sani saayistoolik disfaankishin jaanii fiiling pirobleemii yeroo qabaate daayistoolik disfaankishin jaanii kooziinisii takka kontiraakshinii dadhabu yookaammoo rilaakseeshinii dadhabu may or may not cause pulmonary or systemic congestion yookaa pulmonary dhaatiitu walitti karaa dhiini sombarraa ka'ee onneen seenu kanaatu dhiphina qaba yookaammoo hara onneerraa bahee sistamatti hin diimu kana dhiphinni jira amma gaa kontiraakshinii dadhabdi yeroo jennu kontiraakshinii kana jiraachuudhaaf humni si barbaachisa yoo humnattiin kontiraakti taatu qabaachuu baatte dhiiga gayaan darbitu taak kalammaffaa sirritti rilaaksi taatee dhiigan fuutu hoggaa jennu akka isin sirri rilaaksiin taane wanni duubaa isii tana ittisaa yoo jiraatte rilaaksi ta'uu hin dandeessu kanaafuu alaa walitti hacuucamtee waan jirtuuf dhiini sirritti hin guutu jechuudha sirritti dhiini hin guutamne taanaan wanni isin darbituus waan hin jirre jechuudha rakkoonsii lamaan kana takka kontiraakti tahuu dadhabdi walitti dhiini osuma keessa guutee jiru humnatti hin darbitu yoo qabaachuu baate kontiraakshin pirobileema hoggaa jaan dhiini keessa guutee jira hanga silaa dhiiga barbaaddu san guutuu qabdi garuu dhiiga sani darbu humna if keessaa darbituun hin qabne inerjii hin qabdu takka ammoo tuun humna silaa darbituun ni qabdi ammoo wanni keessa kuufama waa xiqqishu yeroo isa wanni isiin darbitu maal wooma xiqqoo jechuudha amma fakkeenyaaf asirratti fakkeenya tokko jira harree haa fudhannu mii fakkeenyaaf harree yoo fudhanne harree tanarratti ba'aarra yoo feene piriloodii jechuudha ba'aa yoo irra feene bakka silaa geessuu barbaannu san nuu geessuudhaaf waa sadii isii barbaachisa tokkoffaa isiin tun fayyaa ta'uu qabdi yoo fayyaa taate ba'a tana fuuti tokko kalammaffaadhaa ba'aan nuti irra feenu sun yoo hangasii taate humnaa ol yoo irra gurre turtiin isiin silaa dafteetti nu geessuu qabdu sun gattikkaata onneenis kanumaa wajji wal fakkaata kasadaffaadhaa karaan isiin deemtu sun karaa akkami yoo lafa oloo kadeemtu taate fuula duraan oloo hin jiraatte oloo yoo kadeemtu taate humnitiis osuma fayyaa qabdu hangisiin bakka san ba'aa nuu geessuudha yeroon ni dheerate kana jechuun yeroon heertireetiidha heertireetii yooniif normaalii ta'uu baatte kalammaffaadhaa yooniif istirook vooliyuumiin hangis ilaalchiin bakka takkatti humnis ilaalchiin ittiin darbitu sun yoo gayaa ta'uu baatte kabiraa piriloodiin hangis ilaalchiin irra ba'aan isin irra kuufamu sun
yoo gayyaa ta'uu baatte heerti fiilarii sababoota kanaan dhufuu danda'a. Amma insiidansiinis heerti fiilariin kun nama akkamirratti baay'ata? Namoota hangam takka qaba addunyaarraa? Insiidansi of heerti fiilariis inkiriizuu jechuudha. Bakka umriin namaa dabalaa deemtuun heerti fiilarii nama quunnamuun dabalti. Nearly 5 million people in the USA have heart failure. USA keessa warreen jiraatan keessa nama miliyoona 5 ka dhiyaatutu heart failure kana qaba. More than 1.5 million new cases diagnosed each year. Amataan walakkaa miliyoona nama ta'utu amatatti diagnosed ta'a. Amatatti. Garuu eessatti irra baay'attii siin tuni high prevalence in black. Nama gurraachatti irra baay'atti. Most common reason for hospitalization of older people. Namoonni umriin isaanii ol guddatte sababni ittiin hospitaala ciisan isa kana inni ijoon medical ward yoo ta'e heart failure hin dhabamtu. Classification heart failure dha. Function irratti hundooyinee yoo qoonne bakka lamatti dhaquun. Dalagaa isin dalaydu irratti. Dalagaan isin dalaydu kun harkaa baduu irratti yoo adda qoonne systolic and diastolic dysfunction jenna. Ta kontiraakti ta'uu dadhabdee fi ta sirrii rilaaksii ta'uu dadhabde. Systolic dysfunction kan jennuun when ventricle is unable to contract forcefully during systolic. Ogaa systolic irra jirtu. Yeroo silaa kontiraakti irra jirtu san yoo ventirikiliin tun sirri kontiraakti ta'uu dadhabdee siyaastoolik disfankishin jaaniin. Diyaastoolik disfankishiniin ammoo yeroo leefti ventirikiliin bitaadhaa sirritti rilaaksi ta'uu dadhabdee duriin diyaastool diyaastoolik disfankishin jaaniin. Saayidii feel taate sanirratti hundooyinii yoo daqoonni bakka lamatti dabaate. Based on the site of heart involved, left side heart failure, right side heart failure janiti bakka lama baasan. Amma gaa left side yoo fail taate dhiini sombarraa dhufu kara qaamaan deemuu jechuu karri bitaadhaa yoo fail ta'e karri mirgaa yoo dalaga jiraatellee dhiini qaama keessaa dhufu hoggaa oksijinii barbaada onne deebi'e sombanuma dhaqa. Garuu hoggaa somba dhaqee sombarraa karaa onnee dhufu onneen tun asiin qaamarraabsuu waan hin dandeenyeef yoo feel taate dhiinni gara kuufama jechuun sombarra kuufama yeroo kana sombii ta'u jechuun pulmonarii edeemaan yeroo san dhufu. Warri raayit saayid heert feelarii qabu immoo dhiinni onneerraa qaamanni raabsama garuu haa qaama raabsame kun hin deebu'u waan deebi'uu hin dandeenyeef namtichi miilli ta'uu eegala jechuudha. Miilaatiitu. Olii ta'u jechuun dhiigaatiitu qaama keessatti hafu jira waan ta'eef. Okay. Left heart failure kan jennuun left heart failure maalirraa dhufaa? From left ventricle dysfunction. Yeroo ventricle bitaadhaa dalagaa dhiifte yeroo san dhufaa yeroo kana gaamaatu dabalama increased pulmonary pressure. Dhiibbaan sombarratti ni dabala. Dhiinni sombarraa gara onnee dhufu waan onneen irraa darbutti hin jirreef achirraa kuufama jechuudha. Yeroo kana pireejariin dabalaa. Fluidis extravagation from pulmonary capillary bed into interstitial space. Pulmonary capillary keessaa capillary somba keessa jiru keessaa dhiinni yeroo irra kuufame capillary san ureetii keessaan somba kana keessa gayya. Tishuu sombaa tana. Interstitial space inni qabu tana keessa gayyaa'ee achiin booda alveolaayii irra dhaqee bakka silaa qilleensitti kaarboon daayoksaayidii oksijiinii kan jijjiiramu san achirra dhaqeeti sombi kuni ii ta'u jechuudha. Sombi namtichaa karaan silaa qilleensaaf gargaaru kun ni ii ta'a. Pulmonary congestion and edema. Pulmonary congestion jechuun walit dhiphachuu jechuudha. Sababa hiita sanarraa kan ka'e walit dhiphata. Sumbiniis hanga duraan qilleensa fudhatu san qilleensa fudhachuu hin danda'u. Kanaaf namticha hafuurritti jijjita jechuudha.
shortness of breathing sababa kanaaf. Pathophysiology isaa kami? Left side heart failure kuni left ventricle dysfunction taati jenne. Egaa isin tuni dalagaa dhiibde. Causes blood backup in the left atrium and the pulmonary vein. Dhiinni duraan atrium irraa ventricle ija normaali. Amma garuu kan ta'u eegala ventricle irraa eegduuba hara atriumii ol deebi'e atriumii irraan ujummoo pulmonary veiniidha. Keessa ol deebi'e achiin somba deebi'e eegduuba. Yeroo kana the increased left ventricular in the diastolic blood volume is increased left ventricular in the diastolic blood pressure. Yeroo nifi ventricular diastolic volume in dabale hangis ila isin tuni contract ta'uu hin dandeenye. Garuu maal dandeenye? Relax taate duruma deemte duruma deemte dhiiga kana dura. Yeroo kana hoggaa isin dura ballattu kana yoo darbamellee dhiini hangi darbamu isa pireejariinsaa ol hoggaa pireejariinsaa ol dabalte qofa keessaa ba'a jechuudha. Decrease blood flow from left atrium into left ventricle during diastole. Amala normaalii yookaan ventricle diastole irra jirtu dhiini atrium irraa gara ventricle gabbuu qaba dirqama yaa'uudhaaf jechuudha. Yeroo kanammoo yeroo namticha heerti feelarii qabu kana dhiini gadi hin deemu. Atrium keessa gadi hin deemu jechuudha. Ventricle gadi hin bu'u. Sababni isaa dysfunction taatee jirti atriumiin sun. The blood volume and the pressure in the left atrium is increased. Hangi dhiiga silaa atriumii keessa walitti qabamu TV pressure inni achi keessaa olii waan ifi gadi hin oofneef ni dabala jechuudha. Kana booda decrease blood flow from pulmonary vessel. Dhiini haduraatu waan duraa gadi hin bu'ineef hangi dhiiga sombarraa ka'ee onni gamana deemu xiqqaachaa deema jechuudha waan durri guutamee jiruuf. Pulmonary venous blood volume and pressure is rise. Volumiin dhiiga pulmonary veinii keessa jiru dabalaa deema jechuudha. Haduraa deemutti hin jiru kun duubaanii dhufa asuma dhaabbata kunis asuma dhaabbata. Kana booda dhiibbaa dhufa. Forcing. Forcing fluid from pulmonary capillary into pulmonary tissue and alveoli. San booda wilii humnaan dhiibeeti bakka irraa dhufe sana wal deebisa jechuudha. Kana booda maaltu dhufa impairment of gas exchange. Gas exchange'iin jeeqame jechuudha. Backward failure jaanii. If duuba deebi'eeti dalagaa qilleensaa ta'a duraan nageeyaan dalagamu jirtullee fail godha. Left side'iin akkana gooti. Kabiraa decrease in sinoatrial stimulate sympathetic nervous system. Amma egaa yeroo dhiinni dura deemuu dide kana ergaan sammuutti ergamti. Yeroo ergamte waan dhiibbaan duubaa tun xiqqaatti fakkaatteeti sympathetic nervous systemiin stimuleetta. Yeroo kana impaired perfusion to many organ dhiinni gara orgaanii hundaa deemu kuni dabaluudha jecha sympathetic nerve stimulation dabala. Qaamni dhiiga gaafachuu jira. Dhiin immoo onneen baasuu dadhabde. Oksijinii gaafachuu jira. Oksijiniin hin dhaqqabu. Kanaafuu siistamni hundinuu gaafii garaagaraa dhiheessa yeroo kana mallattoo garaagaraa namticha irraa mul'ata. Fakkeenyaaf kalee yoo fudhanne. Blood flow to the kidneys decrease yoo ta'e dhiin immoo onneen irraa ka'ee hara kaleedha. Xiqqaatee jira. Yeroo inni xiqqaate kana yuriin output illeen akkasuma wajjin xiqqaata. Yeroo kana namticha irratti oligoo yuriyaa dhufa. Hangi fincaan inni baasu ml 400 gadi jechuudha guyyaatti. Renal perfusioniin kuni pireejariin isa keessa jiru waan dhiinni dhufuutti hin jirreef yoo gabbu'e feel hoggaate waan biraa eegalammaas. Release of renin.
Izaami reeniin jedhamutu gadhiifama achi keessa. Yeroo inni kun gadhiifame aldastiroon kan jedhamu itti dabalamee massaakirii ta'a. Yeroo kana maaltu dhufa? Soodiyeemiidhaa fi filuudiin qaama keessatti kaafama. Soodiyeem inni filuud riteenshiniin dhufeeti. Inkiriis intiraavaaskulaar vooliyuumii hanga silaa hidda dhiigaa san keessa vooliyuumii hanga silaa jiraachuu qabu dabalee namtichi ni dhiitaa hojjechuu qaamni isaa fuluudiin qaama keessa walii qabamte. Sometimes called forward failure jedhanii nama yeroo kanaa kana if dura deemuu dadhabuu jechuudha. Left side heart failure'iin akkana karaa bitaatiin yoo fail taate rakkoolee sanaa dhufa. Right side failure'ii no. Maqaan isaa kan biraa koor polmunaalee jedhanii onneen gara mirgaa fail taatee dalagaa dadhabuu jechuudha. Maal irraa dhufa inni kun? Right side heart failure is result from diseased right ventricle. Ventirikilii mirgaa dhukkubsachuu. Isa kanaatu yeroo ventirikilii mirgaatu yeroo dhukkubsatte that cause backward flow of blood to the right atrium and the venous circulation. Kararraa dhufe sani atriumii mirgaa keessatti ol deebi'e achirraan veenaa kaafaa duraan dhiiga fide san keessa deebi'e jechuudha. Veenii silaa dalagaansaa dhiiga fidu. Yeroo kan akkam ta'a? Ammatti deebi'e jechuudha. Yeroo right side failure hin jiru. Kooziin isaa maali? Kooziin isaa right side failure kana wanni fidu tokkoffaan yoo ventirikiliin bitaadhaa fail taate. Right side failure'iin yoo leeftiin jiraatte dhufa jalqaba. Yoo garri bitaa sun dhiiga sirri qaamaa raabsu dadhabe karri mirgaa kunis fail ta'a. Maaliif hangi dhiinii onni irraa raabsamu qaama keessa wal ga'eeti chiibooda deebi'uu qaba normaalii. Yoo hangi raabsamu xiqqaa taate maaltu deebi'a? Kasilaa dhufe kunuu if duuba deebi'a jechuudha. Tokkoffaan kana kooziinsa. Kan lammaffaadhaa coronary artery disease. Right ventricle myocardial infarction. Yoo artariin onneedhaa dhiiga geessu sun kan qaama tishuu onneetii raabsu sunii cufamee onneen ofumaafuu oksijiin dhabdee sababa sanirra dalagaa dadhabde. Koronarii artarii diizizii yoo qabaate namtichi raayit saayid feelarii dhufa. Kabiraa polmunarii haayipartenshin. Polmunarii haayipartenshin jechuun polmunarii karaa sombaa ka'oo fusuunii hiddoonni dhiiga onneerraa fuudhee karaa sombaa geessu. Yoo haayipartenshinii qabaate pireejeriin isa keessaa yoo dabale bilookiin fuula dura jiraatte sababa sanirraa humnaan yoo hadhiibachuu jiraatu taate polmunarii haayipartenshii yoo qabaate raayit saayid feelarii qabu. Paatoofiziyooloojii isaa akkamii? Jalqaba raayit ventirikil feelarii yoo qabaate namtichi maaltu dhufaa? Inability of right ventricle to empty completely. Guutuu guutuutti dhiiga silaa karaa sombaa deemuu qabu san if keessaa baasuu hin dandeessu. Yeroo kana dhiinni yoo sirriitti ventiriklii keessaa bahuu baate ka duubaadhuuf if duuba deebi'a jechuudha. Increased volume and pressure in systemic vein. Veinota sistema kaan keessaa hafanitti volumiin dhiigaa ni dabalaatti. Yeroo kana systemic venous congestion dhufa. Systemic venous congestion jechuun veenonni sistema keessa jiran ukkaamamuu jechuudha. Dhiigni kun guutee. Systemic venous congestion kun yoo ga'aa jiraate sistema garaagaraa irratti waa hedduu fida. Fakkeenyaaf peripheral edema dhufa. Qaamota gara fageenya irra jiran miilaa fi harkarra dhiitaa jira. Kabiraa hepatomegaalii. Tiruun ni guddatti. Ispiliinoomeegaalii. Ispiliinii illee ni guddatti. Akkasumas konjeenshin of GI tiraak. Hiddi dhiigaa GIT irraa fuudhee gara onnee deebi'u
yoo dhiigaan guutame pireejariin yoo irra dabale veeyinoonni ji'a itti irra akkana gaduu deeman kunis ni gurguddatanii namtichi garaan ni ta'u jechuudha. Kilaasifikeeshinii qabdi. Niiworkii heeltii asoosiyeeshiniin akka qoodetti waldaan onneedhaa hawaarri niiworkii akka qoodetti faankishinaal kilaasifikeeshin jaaniiti heeltii feelarii tana kilaasii afuri ka'an. Kilaasiin jalqabaa noo limiteeshiniis ekspiriyaans in enii aktiivitii zeeraarnoo simpitan firmoordinarii aktiivitii sochii godhuus dalagaa dalaguus namtichi limiteeshinii hin qabu. Hin dhoorkitu jechuudha dalagaa hin dhoorkitu kilaas waan jaaniin. Kilaas tuun ammoo islaayit maayildi limiteeshin of aktiivitii peeshantiis konfortabil atireesti. Namtichi hoggaa dalagaa waa xiqqoo daddalagee itti haatii garuu hoggaa reestii godhe ni faayya. Kana kilaas tuu jaanii. Kilaasiriin ammoo maarkid limiteeshin of enii aktiivitii dalaguma fedhee nin dalagajee hoggaa lafaatti ka'e asumatti dhukkubbiin eegalteetti achuma dhaaba. Patient is comfortable only at rest. Yoo boqonnaa godhe qofa nagayaan jiraata malee uumaan dalagajee sosoonaan itti haati. Kana kilaasirii jaaniin. Kilaasfooriin ammoo karri asii olitti dubbanne kana biratti any physical activity bring you discomfort and the symptoms occur at rest. Yeroo boqonnaarra jirullee mallattoon ittuma jirti. Hin dhiiftu jechuudha yoo boqonnaarra jiraatellee. Tana kilaas 4 jaaniin. Kilaas 1 limiteeshiniin qabdu. Kilaas 2 islaayit limiteeshiin qabdi. Kilaas 3 ammoo yoo nagayaan taa'e qofa reestii qofa yoo godhe qofa nagayaan taa'a. Kilaas 4 hoggaa reestii irra jirullee nagayaan argatu. Meejar kiraayiteeriyaa Farmingham jaanii akkaataa inni kun lafa haayetti diyaagnoos of koonjestii feertifeelarii kan akkaataatti diyaagnoos godhan kiraayiteeriyaa meejariidhaa fi maayinarjii lafa haayee jira. Ulaagaalee gurguddoo namni tokko feertifeelar qaba jechuudhaaf si dandeessiftu. Ulaagaan jalqabaa paaroksimaal nookturnaal dispiiniyaa yeroo halkanii hirriba keessaa dhukkaamamee ha'uu baay'isu afuritti citee taakka. Kalammaffaadhaan neek veeyin distenshin veeyiniin mormarra oloo deemu jaagulaar veeyin jennuun kuni akkan akka'ee dhaabbachuu dhiigaan guutame. Kasadaffaadhaa reeliidha. Reel jechuun kirakil jechuudha. Sagalee sombarratti dhagayamtu. Sagalee tana qabaachuu yeroo dhageeffatan. Inni afuraffaadhaa kaardiyoomeegaalii. Onneen tuni guddachuu yoonii fi ekisireeyiidhaan laallee dhiituu ittiin jiraachuun nu mul'achuu. Meejar kiraayiteeriyaa keessaa kabiraa akiyuut pulmonarii edeema. Sombii ta'uu yoo irra mul'atte kuni meejar kiraayiteeriyaa namtichi heertifeelarii qaba. Kabiraa S3 gaaloop. S3 yoo aktiivitii godhan malee hin dhagayamtu jenne adaltii irratti. Ijoollee irratti garuu ni dhagayamti. Kunimmaa osuma aktiivitiin goone S3 dhagayamti. Akkasuma gaaloppii illee qabu. Gaaloppii jechuun sagalee akka kottee fardaa kana hoggaa laphidaphii san dhageeffannu gaggaaf waan jaallatanii. Kabiraa poozitiif heepaatoo jaagulaar rifleksii. Heepaatoo jaagulaar rifleksii jechuun yeroo jaagulaar veeyinii kan hanga inni ol ka'e yoo laallu distenshiniin isaa kuni rifleksii qaba. Waan ittiin adda baasanii jira. Isaa fi heepaatikiin kun heepaatoo jaagulaar rifleksii jira. Yoo laallee poozitiivii ta'e meejar kiraayiteeriyaa keessatti.
wantoonni torban dubbanne kun major criteria. Ulaagaaleen xixiqqoon minor criteria kan jennuun extremity idiom. Extremity idiom jechuun qaamonni fageenya irra jiran harkaa fi miilli faan ta'uu, taak, naayit kaaf halkan qufaasisuu, dispiiniyaa on exertion moggaa waa daddalagee hafuurritti cituu, heepaatoomeegaalii tiruun guddachuu, pilural effusion pilural kaavitii keessatti dhangala'aan walitti qabamuu, akkasumas vital capacity reduced by one third from normal. Vital capacity jechuun hangi sombi silaa qilleensa baadhachuu danda'u suni gad xiqqaachuu sababa infuushiniin keessa guute kanaaf. Ka biraa taakee kaardiyaa. Palsiinsa ol ka'u 20 fiichii ol ta'u. Kun immoo maayinar kiraayiteeriyaa. Meejar oor maayinar keessatti ni ramadama jennee warri addan baheen waa takkaa jira. Weight loss 4.5 kilogiraam over 5 day treatment. Wallaansa fudhachuu eegalee guyyaa 5 keessatti ulfaatina kiiloo 4.5 fi achii gad yoo hir'isu taate namtichi kun ulaagaa tana keessa yookaan meejarii jala dhaitti yookaan immoo maayinarii jala dhaitti ulfaatinni irrachuu. Koozii isaa maali? The common cause of okay. Causing common cause of congestive heart failure dha. Causing isaa inni tokkoffaan coronary artery disease qabaachuudha. Kan lammaffaadha kaardiyoomaayoopaatii jechuun guddachuu mashaa onneeti. Kaardiyoomaayoopaatii jaaniini. Koozii sadaffaadha haayipartenshiniidha. Siistamiik oor poolmunarii haayipartenshinii. Qaama keessa yoo dhiibbaan dhiigarra jiraate, hiddi dhiigaa yoo humnaa olatti dhiifamu jiraate, koozii CHF ta'a. Inni afuraffaa valvaar heertisiisi. Dhukkuba onneedhaa keessaa kan valviidha. Valvii jechuun bakka dhiinni keessaan gad dabru sanii yeroo dhiinni bira gakkutti ta'e cufamtu sana yoo inni sun dhukkuba qabaate. Inni itti aanu increased cardiac output. Increased cardiac output'iin yoo dabale kaarboon monoksaayidii jechuun kaarboon monoksaayidiin yoo dabale qaama keessatti haayipooksiyaa dhufa hanqina oksijiiniidhaan mudachuu danda'a akkasumas anemiyaa dhufa. Yeroo kana kaarboon monoksaayidiin dhiiga keessatti ni dabala jechuudha. Yeroo kaarboon monoksaayidiin dhiiga keessatti dabale CHF dhufuu danda'a. Inni biraa riwmaatik heerti diziis jechuun dhukkuba onneedhaa kan sababa riwmaatik fiivarii irraa dhufu. Riwmaatik fiivariin gaa baakteeriyaa guruppii A beettaa himoolaayitik istiriptookookkasii faranjaayitas yookaan toonsilaayitas nama qabsiisu. Isa sanirraa qaamni yooniif immuniitiinsaa onnee miiti. Seelii baakteeriyaa san itti fakkaate yeroo san riwmaatik heerti diziisiin dhufa. Inni biraa warreen koonjeenitaal heerti diziis qabu uumamaan. Onneen isaa tuni akka malitti warreen onneen isaanii akka malitti uumamti. Takkaa ventirikiliin kun jala kana waliif banaa warreen ta'e. Ventirikiliin bitaatii bita mirgaa waliif banaa warreen qabu. Inni biraa compensatory mechanism for decreased cardiac output. Yeroonii fi cardiac output kun gad xiqqaate
hangi onneen dhiiga darbitu kun yoo gadi kaate maaltu dhufaa? Increased heart rate. Heart rate ni dabala. Dhiiga bakka hin gahiin saniin gahuudhaaf jecha ni dabala. Kan biraa improved stroke volume. Stroke volume jechuun amaawuntii dhiiga ventrikilii yeroo takka darbitu san stroke volume. Isa kana tasgabbeessuudhaaf jecha heart rate ni dabala. Kan biraa arterial vasoconstriction. Basiliin arteriidhaa keessi isaa suni constrict ta'a. Cardiac output isan dabaluu jecha. Kan biraa sodium and water retention. Sodiumiidhaa fi water qaama keessaan bahu achi keessatti hafa cardiac output yoo gad xiqqaate qaamota kana hedduutu miidhamuu danda'a. Myocardial hypertrophy. Myocardial hypertrophy jechuun myocardiumiin tishuu laayira onneedhaa kana keessa isa walakkaa kana. Inni walakkaa jiru kun dalagaan isaa contraction. Contract godhee akka darbuuf. Inni kun humnaa ol guddata jechuudha. Heart rate waan dabaltuuf isa kana yerooniif contract jechaa oole hypertrophy itti dhufa. Humnaa ol guddata. Common causes CHF dha isa kanaa. Loss of pumping efficiency by the heart. Loss of pumping hangi onneen dhiiga kana darbitu kun gahaa ta'uu dhabuun isaa kun yeroo inni dhufu when cardiac output is insufficient yookaan dhiinni hangi bahu kun gahaa ta'uu baata. To maintain blood flow required by body. Diimaandiin qaamni gaafachuu jiru kun yoo sappilaa irra guddatte hangi isiin darbitu kun gahaa miti ijaa. Yeroo takka takka ammaas osuma onneen dhiiga gahaa darbu jirtuuti cardiac output'iin osuma gahaati heart failure dhufti. Hangi isiin darbitu gahaadha. Garuu hanga qaamni gaafatutu duutuu pathological disorder sababa dhukkuba jirurraa kan ka'e hanga silaa duratti gaafatu ol gaafatanidha. Fakkeenyaaf duraayyoo shan gaafachaa ture faraqaa dhukkubni jiru tana 10 gaafatanidha. Kanaafuu onneen bakka saniin gahuudhaa jecha osoo darbituu feeltaati. Underlying koozii jala jirurraa kan ka'e keessaawu myocardial lesion yoo myocardiumiin kamadaa'ee jiraatu taate kaardiyoomaayoopaatii. Kaardiyoomaayoopaatii jechuun masiliin onneedhaa suni humnaa ol ii ta'uudha. Myocarditis inflammation of myocardium. Inni sadaffaa myocardial infarction kuni deez jechuun tishuun sun du'uudha. Myocardial infarction jechuun iskeemik yeroo taate. Kabiraa valvar and endocardial lesion. Valvii sanii fi keessi onnee sanii laayirri gara keessaa olaan sunii yoo madaa'e endocarditis faadha. Endocarditis endocardiumiin laayirri gara keessaa jiru sunii infileem tahuu congenital valvar or heart disease. Uumamaan valviin sun sirritti kan hin cufamne yoo ta'e yookaan sababa dhukkubaatiin kan biraa reumatic heart disease irraa kan ka'e. Valviin sun takka ammoo endokaardiyoomiin sun yoo madaa'e heart failure dhufuu danda'a. Hangi cardiac output'iin darbamu normal illee yoo ta'e hangi qaamni gaafatu ol ka'aa dhufa. Kan biraa pericardial lesion. Pericardial lesion jechuun inni gara alaatiin jiru sun pericardiumiin sun yoo madaa qabaate pericarditis inflammation of pericardium and cardiac tympanoid. Cardiac tympanoid jechuun kun kaapsulii dagabdi onneen tun waan isii tana ashagee jiru. Inni suni keessatti yoo filuudhii waliin qabamee
filuudii walii qabame san irraa saayizin onnee dhaa xiqqaattee hanga duraan kontiraakti taatuu fi rilaaksi taatu san yoo dadhabde kaardiyaak tempinoodiyaaniin. Precipitating or secondary cause of heart failure. Wantoonni heart failure fidan gabaajee heart fail jettu saniini bakka bu'a. Echiin hypertension. Secondary cause in heart failure dha. Heart fail gabaajee jettuun bakka bu'a. Echiin hypertension. Namni hypertension gabaate. Heart failure dhufuu danda'u. Infective endocarditis bakka bu'a. N anemia. R rheumatic fever. T thyrotoxicosis. Thyrotoxicosis jechuun excessive production of thyroid hormone jechuudha. Thyroid hormone yoo humna ol ka'u maddu taate. F ni fetacy yookaan pregnancy. Yeroo pregnancy jirtu heart failure dhufuu dandeessi. N arrhythmia. Arrhythmia jechuun ritamiin silaa onneen ittiin dhoitu suni yoo distarbi ta'e. Kana jechuun heart rate normaalii beat per minute 60 irraa hanga 100 jettu. Normaalii. Yoo 100 sanii ol kute taakikaardiyaa jedhanii. Yoo chii gad bu'e maal jedhanii biraadii kaardiyaa jedhanii. Inni hullachuutu biraadiidhaa fi taakiin kun arritimiyaa jedhama. Ol ka'uudhaa fi gabbuun kun arritimiyaa jedhama. Qoodama hedduu qabu nu fuuldura jira. Ka biraa aayini infekshiniidha. Elli langi pirobileemiidha. Essiin ammoo istiras or saaltis. Wantoonni hangi kuni sekandarii koos of hayipartenshiniidha. Gabaajee heertifeel jedhamtu san keessa walitti qabu. Mallattoon isaa maali? Clinical manifestation nama heart failure qabu. Heart failure egaa gosa lama laalla. Gosti tokko left side jennee. Gosti tokko ammaas right side jennee. Namni yoo left side irraa heart fail qabaate yoo onneen gara bitaa dalaguu dadhabde mallattooleen irra mul'atu keessaa sababa waan takkaatee jirutti. Wanni takka waan cardiac output xiqqaate hanga onneen silaa dhiiga darbituutu gabbuudha. Sababa sanirraa maaltu dhufa? Faatii dadhabbiitti dhufa. Decrease activity tolerance. Uumaa dalaguu danda'u. Oligoiriyaa duriin gizaddee. Yeroo guyyaadhaa fincaan inni xiqqaatanii. Akkasuma nokchuuriyaa qaba. Halkan ammoo fincaan itti heddummaatanii. Anjaayinaa qaba qomaan dhukkuba. Confusion. Bakka uumaa yaadatu. Restlessii. Boqonnaan argatu. Jeeqamaa oolaa. Dizziness qaba. Lafaa maraanii, taakikaardiyaa, heart rate ol kaatii, palpitation. Palpitation jechuun onneen akka nama aktiivitii godheetti dhimdhim keessaa jechuu if keessa dhagaya. Ka biraa apical impulse displacement. Apical palsiin bakka jijjiirrachuu. Apical palsiin silaa normaalii left side irraan bakka harma jalaan dhagayamu qotti. Isiin sun bakka jijjiirratti. Bakka jijjiirratti takka ol deemti yookaan ammoo gamana deemti. Ka biraa paalarii qaba. Paalarii sababni dhufuuf paalar jechuun anemii agarsiisa. Hanqina dhiigaa. Sababni inni kun itti dhufuuf dhiigni hanga silaa qaama keessaa raabsamu waan xiqqaatee fi namtichi anemiyaan irra mul'atu. Ka biraa siyaanoosis qaba. Siyaanoosis jechuun bluish discolorationidha. Due to oxygen deficiency. Hanqina oxygenii irraa kan ka'e namtichi qaamni isaa bilootaa. Siyaanoosisiin gosa lamaa jira. Seentaraaliidhaa fi periferaalii jira. Seentaraal siyaanoosis qaba namtichi kun. Seentaraal siyaanoosisiin duutu obstiraakshinii irraa dhufa. Periferaal siyaanoosisiin ammoo siistamik pirobileemii keessa cufamee jiraachuu. Kaammoo warra heerti feelariidhaa periferaal qaba. Periferaalii dhiinni waan sirriitti tishuu keessa raabsamnee fi qaamni fageenya irra jiru buluuta. Ka biraa wiik periferaal palsi. Palsiin fageenya irra jirtu laaftu wiikiidha. Kuul ekistiriimiitii agarreesti. Yeroo boqonnaa godhu qaamni isaa karri fageenya irra jiru ni qabbana.
maalii fi dhiigaatu sirriitti gahuutti hin jirre, niwutiraantiin gahuutti hin jirtu, inarjiin hin jirtu. Ka biraa mallattoo left side heart failure keessa pulmonary congestion. Pulmonary congestion jechuun sombarratti fuluudiin kun waan achi walitti qabamuu fi rakkoon sombaarra dhabee. Rakkoo sombaa kanarraa namtichi mallattoo inni qabu kaafii qaba, qufaa qaba. Qufaan isaa kunis haakingiidha. Ka isa huhudhu. Ka isaa warsan of the night. Yeroo halkanitti hammaata. Qufaadhaa ciisuu hin danda'u. Dispiiniyaa qaba. Difficulty of breathing. Ortoopiiniyaa qaba. Yeroo inni fiduudhaan ciisee afuritti jedha. Paroxysmal nocturnal dispiiniyaa. Yeroo halkanii afuritti cituudhaanii hirriba keessaa haa. Kaardiyaak asmaa jaaniin. Asmii sababa onneetii jecha nama dhufte jaaniin rakkoo kanaa kana. Ka biraa sombarra yeroo dhageeffattu kirakilii dhageessa. Kirakilii jechuun sagalee waraqaa walii caccabsanii. Kirakiliin gosa lamaa jira. Faayiniidhaa fi koorsii jaaniinii kirakiliin kun. Warreen heart failure qabu kirakiliin isaanii faayiniidha. Akkuma nama waraqaa kana caccabseetti sagalee sombaa qilleensa oggaa inni juutan oggaa dhageeffatu waan waraqaa keessaa caccabsan itti fakkaatti yeroo isteeskoopiin dhageeffatu. Ka biraa wiizingii qaba. Wiizingii jechuun sagalee asmaati. Xiyyiitti ta'etu san. Inni biraa taakipiiniyaa. Taakipiiniyaa jechuun ol ka'uudhaa hangee qilleensa isaa. Shaaloo inda raappid biriizingii qaba. Sababni taakipiiniyaa itti dhuftu qilleensi impeerdi gaas ekischeenjii jira. Somba keessaa dhiinni waan guutee jiruuf namtichi qilleensa sirrii baafachuu hin danda'u. Ka biraa dalnasii qaba. Dalnas jechuun yeroo dhoodhoote during percussion dalnasii dhageessa. Dalnas jechuun bakka orgaaniin jiru yookaan dhoodhoote. Noormaalii sombi yeroo dhoodhoitu timpaanii ta'uu qaba. Sombi yeroo dhoodhoitu reezonaansii ta'uu qaba. Kun ammoo dallasi akka nama garaa dhadhee san dhageessa jechuu silaa dibdib jechuu qaba akka nama garaa dhadhee dhageessa. Ka biraa marmarii qaba. Marmarii jechuun abnormaal heart saawundiidha. S3dhaa fi 4 dhagahama jechuu gaaloppii fa'a akka kottee fardaata nama keessa fiiduu fa'a san fa'a dhageessa. Duutuu siistamii konjenshiin dhiigni karaa siistamaa deemu sun waan karaan isaa itti dhiphateef namticha irratti jaagulaar vein distenshin qaba. Hiddi dhiigaa ka jaagulaariidhaa suni akkanatti ol baheeti akkana gubbaa ta'a. Keessaa ka maddiitamiin jaagulaar vein distenshin yeroo jaan isa karaa kanaan jiru kun karaa mirgaatiin jiru kun kanaatiif kan ol ka'ee dhaabbata. Inni biraa heepaatoomeegaaliidhaa fi ispiliinoomeegaalii qaba. Tiruunsaatii fi ispiliiniisaa akkam taate ni gurguddatte jechuudha. Namtichi gamanaanis garaan isaa guddaa. Gamanaanis garaan guddaa. Kana gubbaan anoreksiyaa nuuziyaa qaba. Nyaanni ittiin tolu ni lulluunciyaa dippeendantii ideemaa qaba. Leegande sakra. Bakka lamaan kana jirti itti warra heerti feelariidha. Miilarraa fi sakram jechuun bakka taa'uun tolu. Bakka taa'uun tanaa hin ta'u. Kana garuu namni irratti hin argu tamiilaa moo ni mul'atti. Bakka lamaan kana jirti. Biraa asaayitas. Asaayitas jechuun abnormaal fluid accumulation in the peritoneal cavity garaa kana keessa dhangala'aan guutee garaan dura ba'a. Ka biraa nocturiyaa yeroo halkanii fincaan itti heddummaachuudhaa fi ulfaatinni namtichaanii dabala. Weight gain qaba. Sababni isaa fluidiin qaama keessaa bahuutti hin jiru. Walitti qabamu jira. Change in the BP. Blood pressure ni jijjiirama jiru. Sababni isaa veeniin konjesti tahee waan jiru hangi pireejerii sila normaaliidha. Ka'aa 20 jala 80 suni ol ka'aa jechuudha. Namtichi garaansaa akkana guddataa miilliinis akkana hin ta'a. Kun ammoo somba keessatti pilooraal ifuushin qaba. Somba keessa dhangala'aan guutee jira. Kana biraan kaafingi qaba. Ni dadhaba. Shortness of breathingis ni qaba. Miilli isaa ni dhiitawa. Gara duubaa sanii yoo laalte sakaramiirra dhiita qaba namtichi kun.
diyaagnoosisiin heerti feelariidha tokko faan histiriidha. Kan lammaffaadha fiizikaal egzaamineeshini mallattoon maasii walitti dubbanne kana. Kan biraa laabiraatoorii teestii laabiraatooriidhaan laaluudha ECG elektirookaardiyoogiraafii isiin sun PQRS kompleksiin sun jijjiiramte moo hin jijjiiramne ilaaluu. Inni biraa cheest ekisireey jechuun qoma tana raajii kaasanii onneen sun guddatte moo hin guddanne somba keessa ifiyushinii jira moo hin jiru ilaaluudha. Inni biraa paarsi oksimeetirii to identifaay amaawunti of oksijiin hanga oksijiinichi keessa jiru ilaaluudha. Paarsi oksimeetirii fayyadamna. Kan biraa diyaagnoosisiin biraa BNP jedhanii BNP jechuun B type naayitirii yuuretik peptaayid hanga fincaan keessa peptaayidiin jiru. Peptaayid jechuun pirootiiniin jechuudha. Hanga pirootiiniin fincaan keessa jiru ilaaluu fi kaardiyaa kaateterayizeeshinii. Kan onnee keessa kaateter kaa'anii ilaaluudha. Hangi kun diyaagnoosisii isaati. Manaajimantiin isaa nama heerti feelar qabu manaaj godhuudhaan dura objektiiviin keenya maali? Kaayyoon nuti isa kana manaaj goonuuf tokkoffaan to eliminate yoo dandeenye irraa hambisuu yoo dadhabne hoo kan xiqqeessu reduce etiyoolojii causes or contributing factor wantoota isa kanatti fidan isaanii yoo dandeenye hambisuu yoo dadhabne hoo kan xiqqeessu. Kan lammaffaadhaa to reduce workload on the health. Dhiibbaa hojiitti baay'atte ta'onnee irraa tana workloadii tanarraa gad xiqqeessinee namticha kana wallaanu akkamii gad xiqqeessina afterloadiidhaa fi preloadii kana irreeffna. Afterload jechuun kan duubaatti as dhufu kana. Preload jechuun ammoo kan dura jiru sana oloo sana. Kana gaa dawaadhaan sirreessuu dandeenya. Dawaan jalqabaa nuti fayyadamnu pharmacological treatment keessaa inni jalqabaa AC inhibitor. AC inhibitoriin kun angiotensin converting enzyme inhibitorii. Angiotensiiviin gara angiotensiiwwaniin gara tuutti jijjiirameetti achi booda aldosteroonii maddisiisee fuluu dandeenye water and sodium retentionii fida. Inni kun akka hin jijjiirame dawaa dhoofu. Isaan kun maal godhanii promote vasodilation and diuresis. Hiddi dhiigaa kun akka babal'atee fincaanuu taasisan namticha kana. Dawaaleen AC inhibitor jedhaniin kaaptoopiriilii fi enalaapiriilii fi leesinaapiriilii. Piriilpiriil warra jaan kana. Dawaan lammaffaadhaa ARB jedhaniin. ARB kun angiotensin 2 receptor blocker. Angiotensin konvertiing enzaayimii san inhibit godhuu dadhabne riseeptara isaa kana bilookuun. Dawaaleen sun saartaan saartaa warreen jaaniin loozaartaan fa'a. Loozaartaanii isaan kun bilad pireejarii gad xiqqeessan. Dikiriis bilad pireejar and siistamiik vaaskulaar resistaansi. Dhiibbaa beesilii walitti kaachuudhaan onni irra dhufu kana hir'isan. Dawaan sadaffaadhaa haayidiraalaayiziin. Haayidiraalaayiziiniin kan hayipertenshiiniidhaaf fudhatamu sanii dikiriis vaaskulaar resistaansii qaba. Kunis dawaan afuraffaadhaa beetaa bilookara. Beetaa bilookarri warreen lool qabu sana. Pirooppilaanaalool, atinooloo warreen kana. Gareen afuraffaadhaa dawaan nuti itti fayyadamnu dijitaalis yaaniin digooksiin fa'a. Digooksiiniin kun akkam godhaa poorsii dabalaa humna maayookaardiyaal kontiraakshiniidhaa dabaleeti AV node conduction suu ta'uuf. SA node irra hoggaa jirtu ergaan saffisaan deemti. AV node irra hoggaa dha'ite garuu suuta deemti. Conduction sanii dabala. Conduction bakka AV'tti suuta isin deemtu saniis achiis akka hin dhaabbanne akka fiiduuf taasisa. Waala madalaga digoksiiniin. Force of contractionidhaas dabaleeti. Speedy conductionitis dabala. Dawaan shanaffaadhaa diuretiksii. Diuretiksiin gosa hedduu jira. San keessa tiyaazaayid diuretiksiis ni fayyadama. Kilorootiyaazaayidii fi haayidirookilorootiyaazaayidii fa'a. Luuppi diuretiksii. Furoosomaayidii yookaan laasiksii fa'a. Kan biraa pootaasiyamii ispeeringi. Pootaasiyamii ispeeringiin warreen pootaasiyamii dhiisee warra kaan baasu jechuudha. Ispaayiroonoolaaktoon fa'a.
kabiraa kombineeshin ajan isaan kana warreen asii olii kana walitti daballee ispiroolaaktoomii fi haayidirookloorootiyaazayidii fa'aa walitti daballee waliin kenninaaf asaa taasisan kan xiqqeessudha dhangalaasan irraa yaafne. Azar meedikeeshiniin dawaaleen biraa antiikoagulantii fa'aa. Antiikoagulantii jechuun akkam kan tarreeffa dhorku yoon sababa bilad kilootiingiidhaati jecha onneen tuuli darbuu dadhabde antii anjaayinaal meedikeeshin bakka dhukkubbiin itti jirtu sanii antii anjaayinaal meedikeeshiniin dawaalee akka naayitiroogilaasariin fa'aa naayitireetiidha isaan isaan fa'aa kanneenaa fi kan biraa wanneen nuti dhorkinu avoidiingi nan isteroodiyaal antii inflaamaatoorii diraaga dawaalee akka aspiriinii fa'aa ibuprofiin fa'aa warreen akkanaa kan dhorkuu qabna. Sababni isaa they increase vascular resistance fageenya irratti hidda dhiigaa keessaa dhiibbaa dabalan sababa kanaaf irraa dhorkina and decrease renal perfusion hanga onneen hanga akaaleen waa calaltee dabarsitu san waan gad xiqqeessuuf. Warreen heart failure qabaniif dawaan jabaan nutritional therapy nyaata. Nutritional therapy keessa low sodium diet nyaata soodiyeemii xiqqaa qabu. Yoo xiqqaate guyyaatti soodiyeemii hangam takkaa gad fudhachuu qaba namtichi giraama lamaa hanga sadiiti gadi. Giraama lamaa hanga sadii fudhachuu qaba. Kan biraa avoid excessive fluid intake dhangala'aa hedduu akkam fudhanne gorsina. Maaliif fluidiin garaasaa keessa jiru kun hedduudha. Kanaafuu yoo gubbaan dabale asaayitasiin gorsi godha. Kan biraa tell patient's family which food are high in the sodium. Nyaata kamtu soodiyeemii baay'ee qabaa maatii isaa barsiisu akka nyaata san ittiin kennan. Akka itti fayyadama dawaalee kan Itoophiyaatti as daakaa of Itoophiyaa warreen heart failure qabu dawaa akkamii kennaaf jedhan. Tokkoffaa digoksiin kennaaf jedhan. Digoksiin miniigiraama 0.125-0.375 miniigiraam PO daily pilaas dawaa hedduudha warra heart failure qaba dawaa tokko qofaa miti pilaas furoosimaayidii miniigiraama 40 irraa hanga 240 PO dhaan divaayidid intu 2-3 doos daily adda fuute doozii 2 takkaa 3 pilaas potaasiyam kiloraayidii miniigiraama 600 PO once daily pilaas inaalapiriil miniigiraama 5-40 fi ispiroolaaktoon dawaalee hanga kana kennaaf jedhan dawaa hanga kana. Kan biraa potenshiyaal koompilikeeshinii dhuftuu jira namni dawaa kana fudhate dawaan kun filuudii yaasa dhugaa dhangala'aan sun keessaa yaa'e koompilikeeshinii namticha irra dhuftuu jira koompilikeeshinii sanillee monitor godhuun dirqama monitoriin genne manaajing. Potential complication kan jalqabaa hypokaalemiyaa. Hypokaalemiyaa means potaasiyeemiin dhiiga keessa kan bu'u jechuun namticha keessa. Kan biraa hyperkaalemiyaa ol ka'uu potaasiyeemiidha. Hypotension hangi filuudiidha namticha keessaa dhumee namtichi shock keessa seenu hypotension. Kan biraa renal dysfunction kaaleen dalagaa ala ta'u. Kompilikeeshinii nama heart failure qabu irra dhufuu dandeessu wantoota hanga kana elektiroolaayit distarbansiidhaa fi renal failure dhufuu danda'a. Amma gaa narsiingi diyaagnoosisiin for heart failure nama heart failure qabu narsiingi diyaagnoosisiin jalqabaa yeroo pirobileem etiyooloojii and manifestashiniidhaan yeroo barreessinu aktiivitii intolaraansi wantichi dalagaan danda'u. Related to imbalance between oxygen supply and demand. Sababa oksijiniin hanga seenuuf jiruuf hangi qaamni gaafachuu jiru wal hin ginneef namtichi dalagaan danda'u. Because of decreased cardiac output. Sababa hangi onneen baaftu gayaan ta'eef. Diyaagnoosiin tokkoffaan kan. Kan lammaffaadha excess fluid volume. Namtichi asaayitas qaba. Nama fuluudii keessa guute excess fluid volume jettaani. Related to
اكسس فلود انتيكي را دو فودن ده فلود هدو وان دو تاو دن ده يوخامو سوديم هدو وان فودتي تاو دن ده اكاسوما ريتينشن اوف فلود را تاو دن ده بيكوز اوف هيرت فيلر اند ات از ميديكال ثيرابي سبابا هيرت فيلر يقبو يوخا ميديكال ثيرابي دا راهن كاي فلودين كيسو بوتو دن ده دياغنوسي لما فاخن كاسا دفا ريسك فور كوني بوتنشال دياغنوسي جيد كرا فول دورا نمتي جخانا risk for impaired skin integrity related to edema wal qabannan qaama namticha huni jeeqamuu dandaya jechuun namtichi kun iitahuu dandaya jechuu gara fuuldura diagnosiin afraffaadha anxiety cinqii qaba namtichi related to sababni isa kana cinqiku jiru breathlessness hafuurri amma ammatti citu jiru kun diru kaminta hota ageti sani jinka mujir akasuma restlessness from inadequate oxygenation oxygen yo bayan qama ke kisi jirachu bati woni jel qaba si gala chingi anxiety kabra diagnosis shana fada powerlessness nadabu related to inability to perform role responsibility gay sarra igamtu wan e bahachu tinjire namtichi kun aangoo dhabuu danda'a aangoo duraa mana keessatti qabu sani ta hojjetee nama nyaachisuu sani ta baajata nama baasuu san aangoo dhabuu danda'a because of chronic illness and hospitalization harka namaa eeggachuu danda'a jechuudha sababa dhukkuba kanaatiif hospitaala kana yeroo baay'ee ciisu ka biraa non-compliance jechuun si fudhachuu didu amanii fudhachuu didu related to lack of knowledge ankino bonno rangay ona kamti kana mo goda di jibo fi bumbe hoje sidi tu diagnosis jin ke khala amma ga namu diagnosis san gotef wonne ti dalai du fuma le intervention irati kajal qaba maintain normal body fluid dangala qama khaysa jiru sane ego khana ego daf daily measurement of abdominal grease hanga size garada khan wuyu safar dironi table moni irate simeter rakhisi akas mali ministering drug as prescribed akaji jamtiti dawa khainu khabara normal body fluid e kuda monitor muta intake fi output isa wuyu and the daily body weight ulfatina wuyu wuyu asa safara dimta restriction of sodium diet and the fluid angalada sa akkasuma soodeemii daasi irraa restrikti goota namticha kana diyaagnoosiin kee inni tokko maal jetteen aktiivitii intoleraansii jette nama aktiivitii intoleraansii jettee diyaagnoos goote wanni ati gootu impuruuf godhuudha impuruuf aktiivitii intoleraansii intervenshiniin kee aktiivitii intoleraansii impuruuf godhuudhaaf avoid prolonged bed rest sireerra yeroo hedduu kan ciifne san goota new of the jeju moderate physical exercise total of 30 minutes daiga sudumaf exercise kabu with 3 up to 5 times per week torbaniti daiga sudumaf torbaniti ro sadi hangashani torban keisa daiga sudumaf exercise go shift aka ini de demu jeju monitoring patient response to activity yero de demu kana akam ta hinu wayyaahu jirama wotti ammaachuu jirti ishii isa monitor godhu katti aanu skin integrity namtichaa maintain godhu skin integrity maintain godhuudha monitor sign of edema mallattoo edema yoo qabaate monitor godha dawaatti kenna meticulous skin care meticulous skin care jechuun gogaasaa kanaaf keerii kennuu jechuudha bedbaazii keessa jiru kabira pad bonii poriminaansis bakka bonii bonii eeriyaa irratti kotorriingii waa erriingii jala keessee akka bed sooriin ittiin dhufne godhu paasiif reenjii oof mooshin tuuristiriimiti qaamolee fageenya irra jiran kana haini sossoosuu hin dandeenye harabboos akkanatti irraa ciccabsite paasiif reenjii oof mooshin taasisu every 4 hour saatii afur afur sababni kana goosiftuuf tuu faasiliteet beenas ritar
diini beenii keessa dhaqee akka dafee deebi'uu fi amma kana sochii taasifta. Inni biraa turning and repositioning patient every 2 hours. Sa'aatii lama lamatti namticha kana position isaa jijjiiru to prevent bed sore. Implementation keenya 4ffaadha improving self care. Akka ofiif of tajaajilu taasisu. Assisting the patient with all activity daily living. Waan hojii guyya guyyaa isaa akka inni dalagu isa gargaara yeroo nyaata inni barbaadu qabdii fi hojii nyaachisaa gargaaru isa kana assist godhu. Inni itti aanu teaching family about self care activity akka inni kun of tajaajilu maatii isaa barsiifta. Haala kanaan warreen heerti feelar qabu.